namni hanga kiyya booniyyee jaalattu tokkoon keessanuu hin jiru. Namni hanga kiyya ishii kabajjisu hin jiru. Naafi ishii qof namni beeku obboleessa keenya kaabittaan kunis kunoo hin jira. Yoo naafi ishii qofa naafi ishii bakka anaafi ishii bicha. Yoo jaalala keessatittis yoo hangamta kan kabajaa akka ishiif qabus yoo kabeetu ta'e ana malee hin jiru jechuu barbaadeetti. Maa abaartee jettan ans ajandaadha sun. Yaa'u ajandaa akkamitti uumtee kanaan jettu taate. Haa yaanillee waa baay'ee jechuuf miti waan silaan jedhuuf dhufe kitaabul jismi na yaalaa fixe. Yaa'u rakkoon qabu maal nullee agartee singilima. Videos be Robson kayaknya sini. Anak jala lagi. Niken nisa sirra jira Boni. Oh karena video benar. Nikah nisa dulu kute berinja. Niken nega kute ani borgana man sirra darba. Rakko malik apa pun. Achi boda inni gabbahe hiisisa sirra taa'ee haari waan afisa waliin gabbaa. Eka jaartii xiyyaana jala tuquu hin danda'u. Ati bar kophaa kee taa'uu kanas miidhaa jira. Siigele? Osoo jaarsa qabaate nama amantii biroo keessaa nu dhufe nuti si dura duunu siigele. Nuti si dura duunu. Wallahi akkattuu sirraa dhaa'ani. Wallahi sirraa dhoor. Kanaa booda mi'a deebi'ee asitti asijju. Wallahi korbeessi. Aye. Tab godhame na qabu. Okay, Robson dubbadhu. Mee Boni waan jedhamu qabu keessaan haasoinaa eegawan akkanaa jiraatan na illi keessaa beektaa gisee akkana kama fuudhatan niyyaa irraa hin qabne itti na kaasa. Sihii tana duraanillee osomaatiin ani si hawwuutiin inni kun dhufee xabsirra jedhee beektaa. Lamaan sirraan qubannu jedheetiin jalaan us jedhee eega sirra qubatee sirraa bu'ee ammallee sirratti deebi'ee tattaaffii godhuun isaa kun ni qatno tuffiidha. Kanaafuu waan jiru anaafatti keessaan xumurraa achi booda gabbahee maqaa keetiimi waliigala sammuu isaa keessa seenee sima keessaa balleessaa dileet keessaa godha sammuu isaa keessaa. Siigale kophaa si argatee sitti wanti jechuun jira waan ta'eef kanaaf gara keessaatiin haasoinee xumurree jaarsotaan ergaa torbe illee guyyaa lama sadii booda waan as deemu arguu jirtan sheekkaa. Ilaa dhaggeeffadhu. Dhageessa ani kophaa kan konaa argatu suma barbaade jedhus ani kabajaa isaatiif malee jechuun ani wallahi Muhammad Bayyaan surree irraa baasii tana shiita isa uffisa jechuudha. Jechaanis ta'e wama barbaade. Garaftan beeka. Ani waan inni isa kabaju. Wallahi waan inni isa kabajuuf malee. Nama kabaja wallaalee akkam godhanne. Baandee giruun amma qomuuni. Wallahi. Luka takkaan inni isa dhaabatu. Laati safaana deebiin dhaga ila ati gootu. Atillee badii qabda bakka kanatti boonii yaan dhugaasitti maa miti. Qemqem jettee maaliif dhayita? Innuu haa dhufu maa ol galchita? Biloo kufurraan gootu faranjiin bilookii maaliif tolchite bilbila irratti? Namni kun siin taane atillee dubbii barbaadda bar sirraa beeksisaa sirraa mul'ata. Haasi tuquu feetaa iyyuu ati. Ajandaa jaalatta ta'e. Akkasumatti namni tokko yoo gargar ba'e ilaala. Namni tokko kan wal baratee kan waliin haasa'u bultiidhaaf qofa miti siif galee. Aniif inni immoo wajjin nikaan godhame hiikame baqa lila nagar yalla. Wanti anaaf isa walitti buusu tokko illee hin jiru. Wai isa qofaan namni nikaa hidhatee hiike bar hedduudha. Namni nagaumaan adda goree jiraataa jira. Ka ilmoo walirraa qabu nikaa walirraa buusee nagaan tattaa'u jira. Roobsaan amma dubbii dhiiraa dubbattee jirta obboleessoo. Gurbaan nikaa irraa buusee mi? Naraga afaan Oromoo dubbanna. Dubbatu kun Zaluul taanaan irraa gadi buusaa. Zaluul taanaan irraa gadi buusaa natti mul'achaa hin jiru. Antanii beet maawuraat mabti የለክም ነራ ገዲ ማ Zaluul ሲሰለ ሻርሙታ አልፈልግም ነራ ገዲ buuሳ ወሬ ሞኒተር ነራ ቶሊን ባሲና በቃና ማከና አልፈልግም
Akati ila ati isa wajjin tapha dhaabi. Bakka dhaabi. Anama bilookii kana osoo achi harkisee si mul'isee nama nagaa kana akka xiqqoo waanaan jedhullee bilookaa. Maaliif? Bakka eegaan hin ta'iniif innillee naan ta'u. Atillee inni siin taaneemi bilooku furraa godhi itti dhiisi garri si wal agartaniin hin jiru. Yoo bilookiin godhinoo inni in dhufaa si jala ol galchitaa wayim dammoo deddeemtee mana isaa reexaa yookiin geema walitti ergattanii asumarratti dubbiin haa hooyyettiin kaati. Eegasi ammoo ati kunoo nu gizee mara jaarsummaa namaa deemuu hin dandeenye. Nama guddaallee kunoo kitaabul jismi rakkisaa jirra. Siigalee? Akkasii sheekaa waan jirti yoo qabaatte yoo ilaala isuma dhugaa siin jedha. Yoo inni sirraa taa'uu didu taate ani kunoo sii jira. Ani siingiliidha. Nama hunda na beeku. Ani sanii dhugaa si jedha barroobsa. Koi. Siigalee illi kiisaatiifuu si fuudhaan achi booda mee inni ati ofii dhaqxeen tuqin ofii jala hin dhaqin mee inni dhufee si haa dubbisu yeroo san waliin gayyaa naanaaf mamma bayaa dhageette akkasi namni sheekaa bu'aa jedhaan yaada kanarratti yoo yaada biraa qabaattan. Wanti wanni injirtu wanni laal namni anamma isin badii qabdi jee yaadu maaliif miciyyoon sammuu faranjii qabdi nama tokko bakka adda bahanii just friend saahiba taatee gartee hariiroo nagayaa ta'u bulummaa ta'u obboleettii uummattee gartee waliin shaajuu taphaa fi malee gartee kana nama biyya teenyaa hoggii wal lolan qaadhimaanuu hoggii wal lolan bargana akkana jedhanii wal bira kutan akkas seediin jirtu sii gale amala booniyyeen beeytan isin booniyyeen amala faranjii qabdi yoo waliittanii siin haasoitti yoo hojii jiraatanii siin haasoitti isin addunyaa tana gartee establish godhuutu isii rakkisuu jira sii gale saniifuu ummanni keenya akkas hin beeku boonii sheekatiyya ganaa yoo wal lolan akka nama walirraa ajjeesee gartee hidhii teetan hangas takkachi dheereessitee bira kutu qabdu sii gala. Ay normaal no bakka nuti saahiba adda baanee obbolummaan teenya itti fuftii wanni akkas jedhamu hin jiru Oromoo keessattuu namni keenya amma dura abdeet hin taane amma sii gale sammuun kee sirrii naa galte. Ati mayooniif isaan adda baatees bakka inni kun saahiba keeti gorsa gaarii faa kennitee fi maal jettee akka inni kun guddatu hawwi. Inni garuu akka ati duutu si hawwu akka ati ilma malee haftu si hawwu. Namuma hundaa beeksisa qofa si gale. Namni fi dhalee dhungatee akkamitti gadaamisi haa goggoisu jaalladha. Bakka nuti jirru laali si gale. Yaa micoo lubburraa hin si jaalladhaa hiree teetaa si toltuun arkuu barbaadaa. Si mana jaarrattee anis haadha mana kiyyaa ilmooti ija qabadhee mana kee dhufee waliin saahiba taanee maashaallah waliin taanuun arkuu fedhaa jaa namni gaariin namni onnee gaarii qabu sii gale. Kumbara hangaanan akka korbeessa sirra bahuutti haraamsi godha jaa akka waan rabbii manuma isaa galaa'uu godhi. Rabbii suma qofaa qabaa. Sosaniifu ati laala amala Oromoo adda baradhu Oromoon keessa isaanii summiidha uummanni akka wal lolaan akka diinas ilaalan. Ani amma wanti sitti madhu tokko jechuudha. Wallahi waa'een kiyyaa fi waa'ee Muhammad Bayaan ani marraa kaasee of jalaa hin bilookaa ani isumayyuu arguun barbaadu. Garuu inni darbee na tuqe tanan jechuudha. Anaaf isarra darbee gandatu walitti buuf deema. Ani siif galee ani osooni maatii kiyya deeme jechuudha. Deemanii akkana taanxalaxalanii morma isaa qabanii achi isa baasu. Ganda taanaan an sodaadde gaashawaan baala gizeedha. Wallahi dhugaan siin jedha. Ani osoo maatii kiyya itti madhee jechuudha akkana morma isaa qabanii. Booni dubbii lafatti gabbuuftanii shimalaan gurbaa manarra nariinaa jedhi asumarratti xumurraa. Shimala walitti deemnamni nama maanta laa namni maanta shimala walitti achi hin gahin. Achiin gattu asumarratti ajjeefamee biraa deemna. Takka namni yeroo waa'ee kiyya takka ajandaa yeroo waa'ee kiyya ta'u takka maatiin kiyya gadi baanii dubbatanii beekan maaliif ani ofirraa hin dubbadha anu of hin danda'an jedhaan garummaa ani immoo gaafan dhaqee itti madhu maatiin kiyya tuqaa kiyya hin danda'an ani ofifuu maatiin kiyya akka ilmoo takkaan alaal ani maatii kiyya ilmoo dhumaatti beekta
akka waan ilmaan hin qabneef itti na laalu ani maatiin kiyya. Osoon itti mee wallaahi hunduma keenya akkasumatti ilaalan hattaan halkan kan. diida mallee yoo qabatan maatiin akkasumatti nama laala dhageesse atamma dhiisi isa jalaa hafi yoo inni waasiin jedhe deebii ittiin deebisin akkuma nama dhagayni gurra kee cufadhu dhiisi yookaan bilooku furraa godhi maaltu isa wajjin namni bar yaa'ii hin barbaanne ati isa ko booniyyee hin dubbatin iyyooti anamma anaaf kaabbuttaa yoo wal dhabne bar yoo isa hin fedhin kalaas akkanumatti cufee yoo hin midhamoo ofirraa biloo godhee jalaa cal'isa dhiisa waan kiyya yoo inni waan fedhe jiraa waliin hin dubbadhu maaliif hin fedhu bes addaan gorreemi kalaas ati yoo inni situ waasiin jedhu qaata fiidee laayivii banatte kana barammoonni rakkoo ta'e osoo ati jalaa hafteen si jalan fiigu situ fuulatti kenne fuula si argatee si yaabbate sirraa bu'uu dide fuulan dhooggattu atillee wajjin kolfite ila amma isuma kanaayyuu mee afaanuma nagaa wajjin haasawee maal godhe yoo jette dogongorsiisuu dandeetta argaa jirta nama sirrii jiru inni kun nama waa meeqa nama barumsallee qabu barsiisaallee ture amma maal keessa akka jiru gondareen as bahee caffaraa jennaan kun sammuun isaa nagaa jetteetiin hin yaadda hubachuu fi qabda malee ati Ani nagaati maraata ta'e ani waan na ilaallu tokko hin jiru garuu na tuquu hin qabu ani inni maraataadha jedhee ani ofirratti isa dhiisuu hin qabu ani bakka isaan ga'u. Maraataan waan dubbatu beekaa nama itti dubbatu. Ilaa maraataan waan dubbatu beekaa nama itti dubbatu qaba. Maraatummaan isaa tun aanumatti dubbachuudha. Aanuma harrabsa. dubbii tana qoy way inni yookaan viidiyoo waraabee si waa jedhee walitti gabbaatanii geema waliin taphattan ta'a yookaan ammoo gastirra waliin teettan ta'a achumarraa eegala bar dubbiin geema waliin taphattaniini. Geema waliin taphanne ilaal gaafa sanii si abaarii jiraan jedhe. Sitti ergateemi qoy na dhagaye sitti ergateemi nama kanaan feetuumi yeroo hedduu sitti deddeebi'eemi. maalumaaf irraa qabdu hin dhiiftu nama biraattu dhabame ka hojii taphatu na wajjin hin taphatu. Abbaa manummaa fi haadha manummaa keenyan hin feene malee kan biraa sabummaa waliin qabna diin waliin qabna maali kan biraa hin feene jechuun akka. Kunoo ati makka faranjii yaaddaa jechuudha. Namichi kun bara silaa akka bashaatti yaana isin akka faranjiitti yaaddi kaa buttaa kan qote godhani deeme arabni nawaamaa jirti. Boni marafu me keessaan si dawwala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam yaada kennadhaa. Ara warroota ergatan ol galchaa namoota ergatan. Halkan gaariidha. Maalaan godhata. Eenyu dubbachuu jira? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu ol galchitanii narratti? Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Itti fufi gaa yaada kee. Yalaa jennee bas. Misiraa ol galchaa. Aku gusti kabuttaa bichaatu natti mul'ata malee hundi keessan nama kobaasa haasa'u kana narraa gadi buusaa ayiwaa akkasi kobaasa taasa'u. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa jirtu bonii akkam kabuttaa nagaa hundi keessanuu baga nagaa jiraatan. Xiqqoo isin dhageeffachaa ture waan ta'e tokko amma yeroo hunda wanti tokko yoo deddeebi'u beektanii namatti hin tolu mooraalii namaallee daameejii godhuun hin barbaachisu namni tokko wal dhaba kuni noormaala yoo wal dhabe immoo wal kabajuun barbaachisaadha wal kabajaa keessatti akkuma amma kaabuttaan jedhe mucayyoon tun mucattii dhugaa baay'ee isii adannaqaan waan hedduun isii ajaa'ibsiifadha nama waan hagas isii godhe hagas dila isii godhe deebitee best friend just normal akka nama normalaatti salaaltee isa wajjinuu dubbachuunu waan tokko kun immoo waan isii risuu miti hin beennaa booniyee fi sallee womaa wanni waliin dhufanii onlaayinaan yoo nikaa hidhatan malee booniyyeen isan beektu onlaayinaan hin qaraase
isaa ture ollaanaan wal fuudhanii ollaanuma irratti walii kanii jechuudha. Kuni bakka eega waliin galle kuni mirga ishiiti. Yeroo hedduu amma inni nama guddaadha nama ilmoo qabu ilmoo isaa saniif jedhee waan dubartii godhu laallatuu qaba. Ilmoon isaatu waan taatu boru hin beeku. Amma bayaan jechuun xiqqoo baay'ee naamusa hedduu keessaa ba'aa jira. Dhugaaf taanaan kaabuttaa dubbiin qoosan barbaaddu gadi bu'anii ilaaluun barbaachisa. Namni tokko riitimii keessa warrummaan sirba sirbu kunu sagaleen kee ol ka'e sagaleen kee gabbu'e sirreeffadhu jedhaniin atilisti nama maqaa hagasii qabu ta'ee mucattii tana wajjin yeroo hedduu itti deddeebi'ee kan isii qeeqoo ta'e xiqqoo ni ulfaata. Dhugaaf taanaan mooraalii isii daameejji goraa isiinis boru jireenya isii ijaarrachuuf deemti. Namni biraallee wama tokko qabatanii halkanii guyyaa waan oolaan irratti argaa oolan kana waan xiqqoo Boniyee baraman normal no jette boniyeen jedhaan bar namni marti mammaa ka goote ko maanim so ko manni nam hundaa kana keessa jira waan addaayyuu hin jiru waan addunyaan ofirraa hin qabne namni hunduu hin jiru yeroo hedduu kanaan qeequu kanaan kaasuu deebi'ee mooraalii isii daameejii godhuuf yaadu isii daameejii hin goone mooraalii isii inumaayyuu ni tolchi ni jabeesseeni akka gaariirra jirti. Ammas ta'ee jechuun hanga dandamee nama kana sirritti dubbii kana online osoo hin ta'in jalaan qabatanii waa'ee isii irraa dhaabbachuu qaba. Dubartii cimtuu gaafan nama sheekaatti amantaa ofii jijjiirtee heerumte. Namni sun akkas na godhe jettee amantaa kana keessaan baane tokko la waan hedduu wanni isiin garaan nu nyaattuuf jirti booniyyeen. Booniyyeen jechuun nama onnee sibiilaati. Kana hunda dhiiftee waan inni isa godhallee dhiiftee wajjin nama normaala gootee akka bakka faranjii kanatti hadha piisii isaan taate isa wajjin taphachuunuyyuu waan tokko. Ammas deebi'ee guyyaa guyyaadhaan yoo xiqqoo isii mataa isii irra kan deemee ijjatu ta'e nus akka dubartiititti garaa nu nyaatti. Bikkoon bikka qabdii bikka luftu immoo garaa nama qabdii jedhe warri kenna. Hangaafamma qabaachuu qaba, maatii qaba, uf kabajuu qaba, maatii isaa horachuu danda'uu qaba. Nama kaleessa haala ta'e walitti dhufan haala ta'een addaan baani ammas beesti fireendii ta'anii jiraataarani yoo beesti fireendummaanis hin taane maqaa isii kaasurraa innis fagaatee isinis fagaattee nagaan jireenya ofii jiraachuudha. Abaaruun hin barbaachisu reeyamilee baay'ee eeggatti. Abaarsa isa dhaxxannaan bakka na erganii jedhe yoo dhaxxee abbamatti deebitaadhe. Amma mamma bayaan kaleessa sheeka jedhee waama. Amma mamma bayaan jedhee waamaan. Because bakka akkas jedhee sheeka jedheetti waamuun keessa hin jiru sheekota baay'ee qabna waan ta'eef maqaa san keessa isa waamuu hin danda'u. Ni jaaladhaa obboleessa kiyyaa ni kabajaa garuu bakka itti sheeka jedhee isa waamu keessa hin jiru. Geemii taphataa hadhaa sirbaa adabamaa onlaayiniin kun muluun sababa isaatiin sheekonni kenna oolmaawin kenna ittiin qeeqamaa jiran. Kanaaf qaana'uu qabna saalfachuu qabna waan goonu. Waan booniyyee kaasuun waan biraati. Inni wanni gochaa jiru gocha hedduu waan mooraalii fi maqaa namaatiin hin tolle godhee miidiyaa kanarratti beekamtii argatee asirraa haasaa jira. Osoo jaalannu odoo kabajnu isa jibbine mamma bayaan. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Kanaaf hanga dandameen kaabuttaa dubbii fudhadhaa jalaan dubbisaa lammata mucattiin tunis jiruu ijaarrachuuf deemti. Jiruu isii faanaa deemee ganama galgala arrabsuurraa bu'uu danda'uu qabaata. Akka dubartootaatti illee dubartii akkanaa cimtuu hin qabnu dhugaa. Nama dubartiin teenya guyyaa takka yoo arrafamte fiiddee galte. Dubartiin teenya yoo qaama kee akkas jedhanii fiiddee galte ufa jeesti fa'a. Lubbuu ishii fa kadhabdu jira. Ijoollee akkanaa kana jajjabeessuun ala buddeena isii inni nyaatu isiinis kan isaan nyaattu. So kanaafi hanga danda'amiin Oromoo taanee maqaan keenya ol nu deebi'ee jira guyyaa guyyaadhaan wanni dhiyaatullee mata dureen dhiyaatullee hahamaadha. Garuu irra caalaan kan mucayyoo kanaa yoo kan deddeebi'ee yeroo hunda mooraalii isii daameejii godhuuf halkanii guyyaa kanarratti kan hojjetu ta'ee ufii isaatii waan akkasiisan dalagaa ufii isaatii sheeka ta'ee sirbaan adabamaa waa'ee mucayyoo tanaa kaasuudhaaf mooraalii haga xurii qeeshaan qabu dhugaas hin jedhan. Never hin qabu. Kanaaf hanga dandamee maraataallee yoo maraate abbatu hidhataa jalaan itti himanii gorsanii irraa gadi bu'uu qabaa jedha booniyyeerraa. Ani booniyyeef xabaqaa warii siidhaaf ta'uu osoo hin taane mucattiin tuni hanga miira keessa galtee haga lubbuu isii baasutti wanna isii geessu faanaa deemee kan inni gochaa jiru kan inni jechaa jiru. Arrabsaa jiru abaaraa jiru. Dengedda maakiin gaafa mucatti gargaaramte abaaramaan turre maaliif abaaramaa namni ijoollee shamaraa jala deemee inni anis boroo waan dubbadhe borga naman abaaruu ba'a hin beeka. Hona abaarsa eessa dhatta bakka
na ergan yoo dadhabdee abbamatti deebi isumatu borutti hin dannasa abaarsan abaaruun jechuudha. Anumaan natti fakkaatu jechuudha. Kanaaf hanga dandameen namni hayyuun namni quraana nama qaraasisu yoo deebi'ee gadi bu'ee daa'imman haganaa nu wajjinuu isaan hin madaalu silaan nu tuffachuu qaba. Dubartii fa'a tuffachuu qaba. Dhiisuu qaba. Waan dubartii keessa ooluu hin qabu. Bakka isaan hin malle dhaqee deemee gadi buusee wallaahi isteejiin isaa gadi bu'ee zeeroo keessaayyuu zeeroo maayinasi ta'e. Kanarratti yoo argin dhugaa jireenyi isaatu nama yaaddessaa hanga danda'ameen irratti hojjedha yoo rakkoo addaa qabaate qarqaaruun hin danda'ama jalaan namoonni muraasni qarqaaranii bakkatti akka inni deebi'ee jiraatu taasisuudha. Yoo rakkoo addaa jiraate jechuudha rakkoo fayyaa addaa jiraate kanarra hafe immoo waa'ee mucattii kana addaan galaniiranii atis boonii wajjin tapha isaa wajjin kana booda irraa gabaabsadhu sin jedha akka nama dhuunfaa tokkootti wanna siidhaamu akka obboleettii kootitti isa wajjin tapha isa wajjin kana maaltu si gube ibidda kana maaltu si gube kana osoo argituu maatii deebitaa jedha ergeen kaleessa waan akkasii si godhe deengadda waan akkasii si godhe hadhas kana si godhe borus deemtee wajjin taphatta taanaan nullee kabajaan siif qabnu nu biratti vaaluun bakka si kenne sanirraa vaaluu sanirra yoo sin arganne atis ofii rakashaf goote jechuudha. Boru jireenya kan keetiif kan boruuti yaadi. Hadha viidiyoon amma hojjetamaaru boru faamilii keettuttiin arrafama ijoollee keettuttiin laala beekta kalee haati ummaan kee akkas turtanii fidanii itti garsiisan. You have to be careful. Don't play with this guy. You have to stop. Namicha kana wajjin hin taphatin taphaa miti hin qoosiniin iyyuu stop godhi isa wajjin. Relationship isa wajjin qabdu fireendummaa beesti fireendummaa noormaalaayyuu dhaabi hin barbaachisu nama baay'ee jira miti. Oromoon uummata baay'ee qabdi baay'ee si jaalanna si kabanya gandummaa si keessa hin seenin kaleessas ganda keessa hin seenne wanni si jaalannuuf har'as gandummaatti hin seenini waan akkasii san hin dubbatini nama hundatu si wajjin jira isallee itti manii gorsuudha yoo kan kanaa olii humnaa ol ta'e garuu mooraal daameejiidhaan gaafachuu dandeessa bakka feeteteettee bakka buummaadhaan ergitee seera barsiisuun hin danda'ama. Kanuma sidhaama ati hin arrabsinillee namni tokkollee hin arrabsina gorsa barbaachisu amma bayaadiin kenna atis kana booda isa wajjin relationshipii qabdu dhaabis hin jedha obboleetti koo yoo hundi gongore dhiifama naa godhaa hundi keessanuu galatoomaas hin jedha carraa waan naa kennitaniif. Galatarraa fi habiibti galatoomatillee thanks so much. Dubbadhaa warri biraa nama asirra jiru black ta'ee jira na bira natti mul'ata wallaahi. Koppilingi godhame natti mul'atti ni bara. Aayee dubbadhaa. Muriyaa fudhadhu nama Muriyaa jedhamu. Dubbadha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu dubbachuu jira? Okay. Bakka dubbadhu. Ani natti mul'ataa jira.
Juga. Wangari. Sagaleen hin jiru jechuu jirani kun. Sagaleen hin jiru jalarratti. Nuti dhaga'u jira warra Ansirritti hin dhaga'a. Anneen dhaga'a. ni jira. warra alarra jirutti hin dhageenye. Amma Edoo yeroo liiv irratti inni akkas jiru sanis asuma jira taa'eetiin ilaalu jira. Keessa kuteeti hagaan simaaree godhu maleetti abadan sin dhiisuu dhiifama naa godhii keessiin jettuuni waan silaa isiin jechuu qabdu inni jee waan silaa inni akka gartee yoo akka namatti yoo laalle jechuu barbaadeeti. Silaa amma isiin tun nama gartee karaa amantii taan irraa as dhufee amma kara kaaniin intala dubraati inni immoo nama ustaada je'ee duraan odon kafariin dura jechuudha amma silaa kafareen jira beektan egaa amma namni irra hedduun nama keenyaan beeku malee namni eega rabbi arrabsee laal dhaggeeffadhaa sirriitti dhaggeeffadha waan kana namni rabbi arrabsinaan kafaree beekaa buleeyyan kiyya takkaa isaa toobbatee hin dhageenye nuti nama rabbiin zaalimaa na zallamee gaafa inni jeeni dhageessamoo hin dhageenye. Rabbiin na zallamee maalirra si zallamee hunoo Hamzaa Shajjaa Birjala seenaa laala maalirra si zallamee boo rabbiin jennaan takkaffaa nama godhee na uumuu na zallame lammada immoo makhluuqa isaan na qajeelchee je viidiyoon ni jira aboo rabbiin nama zallamuuti inna allaha laa yadli hadiisa keessatti إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا حديث صحيح خيسا جينان خجبا جيسون نمن ظلموا في جمال نمن ظلمني جي تاكجي قاف خان ازدبيتي الربين غرتي الدنيا وترتي وان فدنا وين فدنا خنان تخان اتخايا واتكم فدو جي فاچت فدونا ها غبوجي نما خنا يسني نما غرتي ميتر مرخ بربادو استاذا ماري جتني استاذ مره بهجره gaafa duraatti waati dhugaadha inni godhee gaafas maa ijoollee rakkiseeti baatitti buusii gaafataa walitti qabanii fi viidiyoon ammallee sunis ni jira hoggaa isaa walitti qabanii fi baatii takka ta'an deebi'ee ammas buusii biraa gaafata waan akkanaatiin maariidhaa gana walitti qabaa jiranii waan nama akkanaati jechuun amma bayaan jechuun amma deebi'ee kalee rabbi dhala si haa goggoysu waan dhiira je'amurraa si haa fageessu je'eetiin lafa qabadhee si abaaree sodaachisuudhaa beekinni silaa. nama gartee kafir islaamummaa keessaa bahe dhiisi ka islaamatu kasilaa islaamummaa gartee amri rabbi harkaa qabu yoo nama abaare abaarsi haqaan malee bakka takka hin dhaqu abaarsi kuni namatti abaare sanit dhaqeeti nama abaaran sanit dhaqeeti hoggaa haqaan malee abaarame irraa deebi'ee samiinis cufamtee gad deebi'ee abbuma abaaru sanit deebi'a jaa kun takkaffaadha beeyte halammadaa baasaboora qabdaati gaafa finfinnee dhuftu anumaa siqee balaa yeroo juusan wallaahi akka waan anattiin xiqqoo malee qaanfadhee akkan ta'u dhabe namtichi kun baalagummaa keessa kute amma namni gariin ni maraatee qalbiitu aktattee jira qalbiinis akka tokko hin taane beek baalagummaa qaba namtichi ni baalagaa'ee nama sodaatus dhabee waa takka akkuma ati reefu jette sheekha ulamaa'iin gurguddoon akka sheekha yoo yaadatte Sheekh Jamaal Haajii kaawwadaa kuni yeroo hedduu itti dhayneeti afaaniin itti dhaynee gorsinee waa hunda jennee ni dadhabne jedhe. Eegaan dadhabe boodaan as bahee viidiyoo kana waraabee kajuu ta'e jechuudha. Nama kana
saniifuu booniyyee obboleettii tiyya kabajamtuu sagaleen tee dhagaamtu sheekha wanni irra jirtaan saa na dubbisu jirta. Achi dubbachuu Saniifuu waan isin juu booniyyee dhaamsa jechuudha isinirraan bu'aa. Rabbi si haa kabaju hedduu nama kabajaa qabu ati nama deebisaa dila san siifi an asirratti dhugaa yoo barbaadde miciyyoon mallee obboleettii teenya maakii oroodhaa tana guyyaa inni arrabsees afaan akkasiitiin arrabsee abootas gabbaa'e rabbi sodaadhu keessiin jettuun inni akkasitti akka gartee namni namaan hin jenne haadha fiiti waa hunda arrabse kalee fi kanas dubbii san dubbii namni hundi aalama kana qaanii dhabee miidiyaan kun amma namuu akka nama meeqaan nama laala hayyuun nama laala. Kana goono amma kana goono mee mamma bayanillee na dawwale ol naynee haasoynu. Kaabutta. Olla kaa'e. Assalaamu alaikum. Olla kaa'e. Waalaikum Habibi dhiibamaa wajjin waa'ee nama haasawuun soorgaadhaa. Mama bayan ati nu dhagaye macalchi muutii qabadhuuti. Oggii nama arrabsitu oggii nuti waasiin jennes nama dhagaye. Oggii amma rakkinarraa haasa'u jirraame namni dubbatee firraa baasa. Aara sirraa qabani sirraa firraa baasanii caljii dhageeffatu. Awal dhageeffatu. Ayyee nadiidha maqaan namaa hedduu mul'atu. نادي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله. Jarang kau bawa sedih jaran wallah jarang kau. Ramam bayan ukinu asinjen ne lokabi. Mantap. Namu jarjara qabati usi tidii fi carraayo eeggatu baate ate muusi shee buta. Yoonu dhaggeeffanne. Anaatu kootu jee ni dhiisa isin dhiisa anaa kootu jee. Buta carraa jarang kau bawa sedih rabis kabajia de malah wan Jarjarri qabu hin jiru haa. Jarri qabu hin jiru haa. Soof deemaa minuu raadoo dhugaa buta. Mee waan dura jira haga namni isaa xiqqoo dhageeffadhu dibaaboo keenya. Barre wallahi di bama carraa bilal. Sheekh But Sheekh Kaabutta hinkenni carraa hinkenniniif naman kabaju inni hoggaa hunda akkana hoggaa hunda Ayyee nadii dubbadhu inni ni usaayyee isin dhiisa maama bayaanati. Ayyee nadii dubbadhu nadii. Ayyee obboleessa biyya kabajamaa fi Kaabutta carraa naa kannuu keetiif galatoomi atilleen obboleettii tiyya boonetilleen galatoomaadha. Wanni obboleessa biyya Abu Maayir moonyuma kana tasirraa kaasaa ture ilmi namaa tokko. Abu Ridwaani. Yana burudahan galatoom jazaakumullaahi anillee yaaduma kee kana deegara garuu waan takkatanii dubbachuu barbaadu maama bayan waan ulamaan jettu dhaga'uu dide waan ijoolleen ollaa ijoolleen darasaa hojii jiran jettu dhaga'uu dide umrii ta'etti maarree si haa gogoofiyee intala namaa obboleettii namni dubartii waa sadii namaa taati haadha namaa taati obboleettii namaa taati jaartii namaa taati dubartiin kabaja qabdi ilmi namaa tokko abbaan fedhe namni waliin ilmaan horeetillee addaan ba'uun ni jirti asirra taa'ee miidiyaa kana gubbaadha maarree zarii teessi haa goggoisu afaan jecha nama ilmii qareerra namnummaan bar aliif laammiim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin jechuma rabbii kana afaan kanaan qare wallaahi wabillaahi deebi'ee waan biraa hin dubbatu afaanuma yaa rabbi ansuma qofaan gargaarsifadha ansuma qofaan gabbara jalsaniin deebanii waan biraa inuma dubbachuun sheemiidha wallaahi billaahi ilmi namaa bar rabbi irraa qaanfachuu qaba ilmi namaa tokko gisee jecha rabbii haasa'u ustaas maama bayan kun as keessa jira maama bayan namni irra barate sheekootii irra barate maama bayan maraataa majlisaa bade kun waan dhaga'u maraataa majlisaa bade inni namni miidiyaa kana gubbatti ol ba'ee obboleettii teenya asirratti namni mana rabbii kaabaa bareedduu san dhaqee mana rabbi yaa rabbi kagalgalaa gana mana geessee kaabaa kubbaa namni kadhatu yaa rabbi geessee waan rabbiin feene dalagu No. Abo. Kamu nama asal minta bapak no entong Afaan nurraa kan jiru Dogongora nama asal minta bapak Dogongora nama kan masih ya tuh tae Dhageeffadhuuti dhumarra deebiitti kennita dhumarra deebiitti
Muhammad bayan umarra deebiitti kennita. Umarra deebiitti kennita. Yaa. Badda geeffateetiin al dubbii bahan dhoorkanii jaan tahaa dhoorkan malee. Galatoomi obboleessa jira umrii rabbi isaa dheereessu. Umrii rabbi isaa dheereessu. Maali tokko beektaa? Ammaarree si malee jecha namarraa miidiyaa kana gubbatti. Miidiyaa kun barsiisaafis baalagee ganda keessaa hunda beekaa ammaarree godhu jira miidiyaan tiiktook kun asirratti ol baasee jiru. Maraataa majlisa keessaa bade miidiyaa irratti ol baasanii asirra nu rakkisaa jiran. Booni atis yoo kana dhageessu taate obboleettiitti yaa. Kaskeessi jiru namni obboleeyyaa kiyya nama 3 fi jala jira. Wanneen siidaa amma obboleettiitti guyyaa irra raakaa si bilookii irra dhaabisa. Yoo nama 3 fi dhibba kasarree irraa midhageessamu. Sa'aatii ammaa tanarraa kaas yoo ajanda namaa uumne uummata keenya kana rabbajna. Waan rabbiin hin feene asirra daleena jettan malee maamma bayanarraa kaas biloo godhi. Unuunis akka yaada qiyya kun. Ilmi namaa tokko ansi abaare zarii teetiin maarree sin godhin. Inni namni sin fuudhu namni sittiin dhiyaatu yoom dhufeen rabbi bira. Waa'ee maaltu rabbu? Waa'ee nabi Muhammad boota sallallahu alaihi wasallam rabbu din rabbi. Kenne zeebee waan hin taane. Nadi. Dubbumateet irratti an dubbachuu illee fedhu nama inni abaare san daran abaarsa san daran mee wanni isin laaluu qabdan gaafa dhufti anumaan siqee balaa dhiifama naa godhii yennaan hagan si qammasuu jee jechuu maal jechuu dubbiin kun mee isin rabbi sodaadhaati namni as jala jiru hundi dhaggeeffadhaati maal jechuu namtichi kun kana kanu aarsee garaa na gubeyan. Maal obboleessa qiyya. Oofi dubbiise. Galatoomi namni tokko beekadhu haasoo tokko osoo sammuu ifiin gaafatiin keessa ifiin gaafatiin uummata irratti jibbaabte booda akka deebitee uummataan dhiifame tun qabdu. Nama sammuu ifiin mareechiisin nama haasoin isaa birruma nama haasoin isaa waan rabbiin hin jaalanne nama haasoin isaa waan rabbiin haaliin irraan feene nama haasoin miidiyaa kana gubbaa bariyoof viidiyoon taane gallakkifte viidiyoon san ni beeyta namni hundi nama barate as keessa jiru hoggaa maamma bayan namni ilmii barate kitaabeef duuba kaa'ee namni ilmii barate miidiyaa kana gubbaa kana taa'ee godhate sanuu waan nama haasoo barbaachisu jaabaras gubbaa taa'e nama 3 fi ajala taa'e shari'ummaan inni kophaa qabutu takkame kaasirra taa'ee firii maamma bayan jechuun miti obboleettii tiyya guyyaa arrarraa kaas yoo tiyya taate akka kiyyatti nama 3 fi 8 jala jiraami maamma bayan biloogii godhe yaada kiyya kunan abirtuu ammaa jetteetti yaada kiyya kun yoon sun irratti illee dhedheefama an fitadhe tanuma. Galatoomi jechuun anilleen yaaduma kee kana qaba jechuun wanni nan barbaadu inni hoggaa dhufe mee ilma laali ati miidiyaa hundarratti hoggaa dhufe abaddan jecha namaa dhaga'uman fedhu ifiis irratti haasa'u malee mutakabbira beeyte kibriidha beeyta wanni kun namni bartee ustaada keenya maarii keenya namni ani. Maraataan majlisaa bade akkanuma majlisaa bade maraataan majlisaa bade inni akkanuma jaaqabadhaa gara maraataan majlisaa bade. Lakki nadhii maraatinan qabu namni maraataan baraka jee baran ani. Maallaqaa je'eetiin waan kana godhe je itti yaadetiin godha je ammas an rabbiin gartee asirratti naa kenninaan akhiratti fedhu na haa gubuu je na dhageeffadhu akhiratti na haa gubuu je deebi'eet ammas san dura immoo rabbi arrabse rabbiin zaalima je viidiyoon isaa Hamzaa Sheekh Jaabir jala jirti akkuma aboo Hamzaa Sheekh Jaabir aboo rabbi sodaadhu Sheekh Muhammad Ustaad Muhammad Bayaan akkanan ji'inii taa'i. Hunoo masqala amma na bira jiru kanarratti rabbi na hajjeesu bariisaa ammaa tana je egaa dhalaa islaamaa hundarra dhalaa kiristaanaat irra caala je gurbaan kuni kafaruu kafaree islaamummaa bahee jira carraan naaf kennaa isin toon islaamummaa irratti deebi'ee hin agarre sigalee mati islaamummaa isaa deebi'ee namni intala nikaarraan qabne si qammasaa jechuun maal jechuudha? Ni dubbataadha. Nadi. Carraa ittiin naaf kennee kaabita. Haya meetti oofi bayan maal akkasi mudde maal. Okay, jalqaba irratti hundi keessanii salaamu alaikum isiniin jecha muutii qabadhaa jaanii mee warra muutiin banaa kanaaf.
Muutii qabadha yaani sagaleen deebi'aa jirti. Aboo dubbadhu si dhagaa jira. Abuuri muutii qabadha sagaleen deebi'aa jirti. Eewwa. Jalqaba irratti warra jala jirtanis kan gubbaa jirtanis walumaa galatti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh isiniin jecha. Ani namni hanga kiyya booniyyee jaalattu tokkoon keessanuu hin jiru. Namni hanga kiyya ishii kabajjisu hin jiru. Naafi ishii qof namni beeku. Obboleessa keenya kaabittaan kunis kun hin jira. Yoo naafi ishii qofa naafi ishii bakka anaafi ishii bicha. Yoo jaalala keessattis yoo hangamta kan kabajaa akka ishiif qabus yoo kabeetu ta'e ana malee hin jiru jechuu barbaadeetti. Maa abaartee jettan ans ajandaadha sun. Yaa'u ajandaa akkamitti uumtee kanaan jettu taate isheen ragaa kiyya guddaa kitaaba guddaa. Yaa'u naafi ani ajandaa abbaa ajandaati. Ani nama ajandaa naafi booniyyee gaafa Jawaar Mohaammed kitaaba qabsiisee Kau yang jangan kita doa, nam kita doa sih gak kau nam kita. Mungkin nerati aku mana kana? Ya darkin na nutis. Ya darkin. Sheikh Abuta aku baru tahu dakika di mereka dah terus tidak sebeite sebeite nomor tahu beda dakika di bisa nama itu kita tu obsaga wah ini yani himpet kan mirgan kamu. Mal fitat tadi yani kan kiada berarti sarta. Ya Untung ya miti ya tapi dah saya Ya miti kita ongkap tu bos. Tibo kau aku orang bikin tinggal di dan tetap dan di dan mama bayarin tadi Yo dan oke ko yo onni kabatan ne hiri shi kabutan naga erja hanan tu tan waga oh boleh tite ni miciyo ni tibala geda boleh tite ni miciyo bay dem ma bastan tibala geda ti Abuta galatom. Baga bukti nurai. bari dubbiin isaan dhumtu waan hin jirre haasawa. Abdurrey. Oo. Salaam alaikum. Waalaikum salaam tullah. Ani akka nama tokkotti akka wallaalaa tokkotti wannan jedhu yoo na jalaa dhageessan ta'e karaadhuma naasofnaa. Kaleessa moodheen gadda mana Ustaaz Naasir mucaa Ustaaz Ameerikaa jiru sanaaf Hamza biyya Awurooppii jiru sanatti waliin haasaa turanii akka nama tokkotti akka namumaa tokkotti akka hiriyaa tokkotti akka Ustaazaa tokkotti jecha dhaggeeffadheetiin jira sanii dhaggeeffadheetiin jira dhugaadha Naasir Hamza. Waan sana dhaggeeffataan ture. Ani Naasiriin illee nama kabaju Hamza illee nama kabaju jechaadha. Maaliif isin jedhee nam tokko miidiyaa kanarratti as bahee ni haasaa ammoo hawaasa ganda isaa qabaa ganda irraa dhalate qabaa nama mucaa dhalataa jimmaati. Isiin nama mucattii isiin kunii sirriitti na beeyti wannan isii jaalluuf namni yeroo hunda hamilee isii cabsu miidiyaa kanarra waan barbaade itti godhin jiru. An obboleettii qaba mataa kiyya. Obboleettii qaba, jaartii qaba, akkuma kanallee hiriyaa qaba. Maaliif siin jedhi? Namni daangaa darbee akka hawaasa bakka dhalataa tokkotti hawaasa daangaa darbee jecha safuun taana cabsee dubbatu kuni yeroo hunda yeroo ustaazini dhaqanii kadhatanii jedhanu hin dhaga'unni. Garuu amma gizee wayidheen ganda baalee keessa warra amma ijoollee nama wayiiti maqaan na'uu nama 3 moo 4 akkuma isaa kana dhaqanii daangaa darbanii rabbashnaan afaan jaraa qabsiisani. Koominitii warra ustaazaa sun dhaggeeffadhuuti. Nama miidiyaa kanarratti ganda Harargeen ammaanaaf biyya dhaloota kiyyaati an jimmaana ta'u malee nam tokko safuu daangaa cabsee gaafa ni jedhe jechan taane waan akkanaa jedhu bakka isaatti gochuun dirqama jechaadha. Haxabatu waan barbaade jedhu garuu hawaasni sun murtee isaa kennuufii qaba akka Jamaal Aliyyii jedhu. Jecha kanaallee jecha sirrii miti. Inni tokko nama ijoollee qaraa'isu mataa isaatiin miidiyaa kanarraallee nama turu namallee waan barbaade jedhu wallaahi anne ingada waan inni Hamzaa wajjin Naasirii wajjin haasa'u bakka akkuma kana daangaa keessaa achi bee mucaan kun ijoollee san qabu haaliin hin jiru ena qaddisiisan. Garuu isiidhaa wajjin illee wallolanii ture eega ture illee ammallee isiin as baate ammoo murtee wayitti kennuu qabdani akka kanaan gadhiisurraa murtee wayii amma san nama dubbatee isiin jaalladha jedhee jecha janajjanaa wayiin fiqiriisa jedhan kabajaa namaa safuu dhabanii dubbatamiti. Waan biraa murtee biraa itti kennuudha isatti akka inni afaan qabatutti ani birrii dhabeen daangaa dhabee quraanatti illee waa hundatti illee kafaree rabbiin mujrimaa waan barbaadan isin irraan dhaga'u jechi ni jedhu hawaasni sun murteen qabu moo waan barbaade itti kennuu fi ganda sana ilaalachuu qaba.
ganda sana ilaalachuu qaba.